Ammoo namni sitti na dhiibu jira. Innis baama meeqanas seene anilleen itti maqe. Namnis duubaatti na dhiibu jira. Laakiin isaa akkana nama na godha. Namnis jaalalumee isaa qabaa hin beeku. Nama gaariin se garuu gisee namnis na taasoo gisee filee na taasoo nama gaariin se. Yaa akki gaarii kan mucaa hattuudha. Of eeggadhu. Hattuudha. Mustafa immoo. Atama icciitii kana dubbatanii namatti ni miniiti. Nama tokkotti illee ni miniiti. Irrumaa fagaadhu. An duraanuu shakkee. Kana si keessa gataati. Mucaan kun nama siif hin taane yeroodhaan jedhaa dhaabbadhu. Sun jechuu barbaade. Anti yaa dhaabbina isaati kaasee isaa kanan arge malee isintu na dura wajjin ture, isintu biyya takka, isintu wal beeka. Ansaan inni amala akkanaa amala badaa kana qabaannaan amma akka lafa kaayee hirkisee biraa deemu. Isuma kanaa hirkisee biraa deemu. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenyaa, akkam jirtan? Baga jiraatta isin jecha. Har'a waan ajaa'ibaa takka qabadhee isin dhufee jira jechuudha. Wanni ajaa'ibaa kun maal jechuun keessa hin oolu. Har'a chaanaala Mustafaa yoo beektan jechuudha, Ooroo Wudirratti argama jechuudha har'a. Piraankii ajaa'ibaa namarra dalaguuf deema. Namni ani irra dalaguuf deemu kunis eenyu jechuun keessa hin oolu. Mucayyoo amma Mustafaan jaalatee fuudhuuf deemu tanaan ni beektan jedheetii yaada. Dhugaa dubbachuudhaaf waan kana akka nama tokkootti jechuudha. Baay'ee tokko ni morma. Maaliif yoo jettani, mucayyoo sabboontuu akkuma isin beektanii yeroo baay'eedhaaf wal jala deemaa turani. Akkasuma immoo mucayyoon tun waa takka wanni isin balleessitee hin jiru, osuma isin akkana jaalattu waggaa takka yookaan lama eeggachuu diddaadhaa fi mucayyoo akkasii jaalala keessa naqee amma tabiraa tana irratti fuudhuuf deemaa jechuudha Mustafaani. Ani wanni kun naaf hin taane. Garaa na nyaate jechuudha. Maaliif akkuma nama tokkootti wanni akkanaa kun jaalala nama qabsanii ka'anii waan biraa namarra dalaguun gaarii natti hin fakkaanne. Kanaafuu ana maal dalaguuf deema yoo jettan, kabajamtoota kiyya, Nasiimaa mana kanatti yaamee jira jechuudha. Asii yaameetti dhugaa dubbachuudhaaf mucaan kun siif hin ta'u, Mustafaan siif hin ta'u, gonkumaa nama siin taane jala hin deeminiiti jalaa dhaabbadhu jedhaan jechuudha. Maal yoo jettan, kabajamtoota kiyya, isinillee mee murteessaa. Dhugaa dubbachuudhaaf namni dhugaa wal jaalate tokko waggaa 2 miti, waggaa 20 iyyuu walii obse jechuudha. Akka kiyyatti, akka yaada kiyyaatti, akka yaada dhuunfaa kootitti. Yaada Mustafaa garuu hin beeku. Inni maaliif waan akkanaa waan dalage naaf hin galle. Kanaafuu an amma mucayyoo tana hin nyaatamtaa taa'ii. Mucaan kun sillee akkuma isii tana xiqqoo achi si oofee ka'eeti kalaas deemsi hin jedhee si gaggeesse tabiraa sirra fuudhuuf deema, gadi taa'ii jedhaan jechuudha. Isiin ammoo amma dhufu jira, karaarra jira naan jetteerti jechuudha. Hogguu isin dhufte kaameraa kee dhoofadheetuma jechuudha. Waa isin jettu inni itti hima jechuudha. Dhugaa jirtu akkana akkana jedheetiin itti hima. Tole jettee kalaas dirqama anillee akkuma mucayyoo isaanii naa godhu yoo jette sun fedha isiiti jechuudha, waan godhu hin qabu. An garuu dhimma akka obboleettii takkaatti itti hima jechuudha. Waa isin jettu ammoo walumaan laalla. Hanga xumura sagantaa keenyaatti nu hordofaan affeerraa keenya. Hin ture. Akkam? Wallahi naga fayyaa. Nagumaan. Wallahi alhamdulillah, maaliif jirtanu? Jiru. Haati mana keetii hoo? Haati mana tiyyaa Gabbaati. hin jirtu. Gabbaati. Akkamitti? Naga wallahi alhamdulillah, gammachuu malee. Fayyaan kee? Bareeda. Baga jiraatte. Ayyee. Maali kan qaata nuti eessa eegu jira? Xiqqoo karaattuu zaamaa qaba saniifi. Mee? Eeyyuu. Maaliif na yaamte warra? Laa, dhimma kee wayii isaa beekta? Ani guyyaa baay'ee sitti malee yookaan mana keessa illee dhufeetuma achi dhufee waa wayii siin baradhu jira jedhee ture. Garuu natti mijoomne. Sanumaaf yoonnaa jedhee dhimma kee wayii sitti ajameen. Maali yeroo dhimmi? Kana rabbi haa godhu. Laan dhugeeruma. Ayyee. Karaa ati amma irratti kufte kanatu naan taane beekta. Haa? Karaa ati amma irra kufaartu kana hin kufne illee garuu kufuuf deemta. Karaa ma? Karaa ati amma irra kufuu jirtu kanatu naan taane beekta, dhugaa dubbachuudha. Aniin kun atiin tuni ani intala dubaraati. Kanaafuu karaa ati amma irra kufaa jirtu kun naaf hin taane walumaa galatti. Karaa inni irra jiru kun si hin taane, sanii na gorsu har'aan kana sin na yaamte. Ee, karaa isaan kun naaf hin taane na walumaa galatti, karaa ati amma irra deemaa jirtu kun. Ayyee, karaan kun karaa akkamiiti ganaaf nu gaa'u? Ee, akkas jechuun gaafii dhugaadha. Ayyee. Wannan jechuu barbaade, Mustafaan yaani wal jala deemu jirtanii yoo tana waa arguu jiran dhagoo jiran. Aywa. Mi? Aywa. In kiyya mu dhugaa dhumni. Hin kijibdu dhugaadha. Dhugamaa mi? Ana immoo wanni sitti himuu barbaade. Walumaa galatti dubbiilee dheeressuu hin barbaadu. Mustafaa kana durallee sabboontuun wal jaalachaa turan ni beekta. Nan beeka. Ni beektaa? Duuba mucaa kana mucayyoo tana waggaa 2 na eeggadhu isiin jennaan inni didee akka lafa dhiisu quba qabda. Maal isaa agarteeti ani amma itti nuuf deemtu? Ayyaanii isaa waa hunda baaba jiruu fi kana natti haasa'an isin tol beeka kana duras an ammaan tana dhufees haaras hin beeku mire inni garuu laakiin jee akkana jee naaf himu amata 3 isii tana eeggadhee eeggatuu hin danda'u ammaan tana waan ana gaggeessitu sun fuudhaa jee fi dhufee naan mareetee ture. Eessi maree ture ana mala wanni isin jechuuf deemu nama. Waggaa 3 yoo ta'e, waggaa 2 yoo ta'e, waggaa haga fedheyyuu yoo ta'e, sabboontuun akka inni wal jaalatanii wal fuudhuu fi ani deeman namni hunduu namni hin beekne hin jiru. Hin jiru. Si galaa miti? Mush nu bira jiru dhiisi miidiyaan guutuun ani quba qaba. Si galaa miti? Ati mee atummaan akkas yoo yaaddu jechuudha. Waggaa 2 eeggate yookaan 3 yoo eeggate jennu amma isiin haga barumsa xumura dhufu gama 2 naa obsii jettee turte anuu yaani waan dhaga'ee jira yeroo isin akkas jettuun. Si galaa? Akka ittiin barumsaa ganfixadhuutii jetteen. Egaa barumsa haga fixadhu jechuun amma yoo ta'e waggaa 2 ta'a barumsa xumurachuu. Inni waan jeen ati amma kutaa meeqa jirta? Yaani daree meeqa jirta? Hagam takkatti barumsa fixattaa akkasumaan taa'ii tanarra wal dhiban jirna na fakkaate maalitti hin beeku. Dhageeffadhu si hima atamma wanni sii galan jiru atamma si jabadaadha. Mucayyoon akkas osoo hin taane sanii dhiisas sobaadha malee isii wanni jetteeni waan kana nattu himatteerti. Waggaa 2 qofa na eeggadhu jennaani dideeti kalaas na biraa jaalatee naan jette. Si galaa? Naan jennaan akkami waan akkana dalagaa jedhee dhugaa dubbachuudhaaf aaree ture beekta garaa kee kana keessatti. Amma yoo si ilaalu si'ii sanallee si dhamaasee ani of jala soofaa gurbaan kun. Sillee amma baatii 2 3 akkana si wannaa godhee kee booda siinillee karaa asirraan baasaa sin jechuu deema. Ati akkamitti mi'a iyyaa nuti kumallee? An beekee amala isaa kanaan beeku tamaam. An dhaabbini isaatii fi haasonni natti haasuun arge malee hin beeku. Gizee nan dhufe barna sima akkana jee dhufee nama iddii taa'ee natti mari'atu nama dhugaa san nama bakka nama sanin se'e. Laakiin garuu waan inni sabummaa manaa sabboontu jiruuf waan sabboontu obboleettii taate an ifiif koruu hin danda'u harka namaatiin jira. Yaani siin obboleettii guddoodhaan isumarraan dhuftee na fuute jee tamaam naan jee. Yaani nuti waliin fuune barra yaani naan mareeti malee. Egaa ani akka waliin fuune ni beeka bara garuu wal fuudhu deemte immoo miti. Akkas jeeti gaa inni silaa karoora isatti. Karoora isaa akka jiraatu maal jettee? Ee isin saayiba isaati waan inni qabu naaf himi gaa. Kunoo si himu jira mucaan siin ta'u dhageeffadhu yaani. Mucaan siin hin ta'uti. Sillee akka mucayyoo yaani amansiisee jaalala qabsiisee akkana godhee kana gatii kana sillee si gataati. Mucaan kun nama siif hin taane yeroodhaan jalaa dhaabbadhu. Sun jechuu barbaade. Anti yaa dhaabbina isaati kaasee isaa kanan arge malee isintu na dura wajjin ture isintu biyya takka isintu wal beeka. Ansaan inni amala kana amala badaa kana qabaannaan amma akka lafa kaayee hirkisee biraa deemu. Isuma kana hirkisee biraa deemu. Duuba ka amma rakkoo nama keenyaa tokko anamma yoo waa wasitti meessuudha yookaan ofiif na fedhaa yookaan nama biraatiif akkas na fedhaa maarree maarree jechuu dandeessa. An garuu dhugaa dubbachuudhaaf namaafillee si fedhee osoo hin taane ofii kiyyaafillee si fedhee osoo hin taane ani siimatu garaa na nyaata. Ati akka eewu akka Dhageeffadhu kaa siima dhageeffadhu siimatu garaa na nyaata akkamitti yoo jettee atiin tun dhiyoo biyyaa dhufte. Ni sababa namni yeroo biyyaa bahu dalagatee jijjiiramee akkasuma of jijjiiree maatii ofiitii jijjiiree waan baay'ee dalaguudhaaf biyyaa baha. Atama billaalee kaleessuma dhuftee har'uma sanuu nama akka Mustafaatti yoo heerumtu mee xiqqoo an kana gara na nyaatee jennaani asisii dabalee wanni si yaameef waan kanaaf isin jedha. Anti yaa malee isaan beeku. Ammaan tana inni sama salaamaa jaan haa ta'u qalatu. Lama maasalaamaa ji'aanii sun taane atama dhageeffadha. Hajjitu waan akkanaa natti himee. Maaltu naan ga'e? Hajjitu waan akkanaa kana na gorsee. Hajjitu akkana akkana na godhee jechuun hin barbaachisu. Ammaatu naan ga'e akka nama tokkotti akka obboleeyyan rabbi naaf himte saa. Naa dhageeffadhu gaa adamma waliin deemtanii waliin namni wal yaani jaalatteerta namni si nama dhugaa dubbachuudhaaf inni waan hin taane si miila of si jaalachiisu ati jaalatee jaalatee. Hai yeroo akkas baabame kanas seenee kana nas seenu dhalaan takka numa beektaa namni hin taane hin jiru. Itti maqee. Tamaam, garuu anilleen itti as gore, laakiin garuu an osoo narraan hin taane warra narra guddaatiin malee narraa yoo dhufte harkachuu hin dandeessu jee itti mee jira isaa. Jennaan tamaam, warra guddaa dhaqeen akkasis yoo akkasis argachuu hin dandeenye akkasitti argadaa jee karaa warra guddaa deemu jira malee annaa narraa ni miti narraa maqe jee, garuu laakiin warra kan siif ayyame anilleen siif hin ayyame jee. Mee atummaan akkasiin jedhu gaafi si gaafa. Atiin tun sabboonu fira. Keef innummaan kunuu isii muca'oo tana miidhee biraa deemu osoo qabu akkam isa jaalatan? Yaani isiinis gaa mata meeqaa jibbeetti boon beeku amma diree. Isiinis jibbeetti. Yaani naana kanatti. Isiin jibbitee atammoo ni jaalattee jechuudha. Mata akkam na qormaatti isiin? La, qormaata osoo hin taane annaa ajaa'iba dhugaa dubbachuudhaaf, yaani namni kun akkamitti nama tokkorraa waan baranne. Anama fakkeenyaaf karaa tokko osoo deemu yoo mucaadhe kufe, ati na duubaan deemu jirta. Bakka ammoo mucaadhe kufe san asitti fuun qabdu. Si gara. Aboo, namni sitti na dhiibu jira, innis baama meeqa seeni anilleen itti maqee namnis duubaatti na dhiibu jira. Laakiin isaa akkana nama godha. Namnis jaalalumee isaa qabaa hin beeku. Nama gaariin se garuu gisee namnis nattaasoo gisee filee nattaasoo nama gaariin se. Yaa akki gaarii garuu jahattuudha. Of eeggadhu. Hattuudha. Dhugaa beektaan dubartiin teenna dubartiin rakkoon isii yoo namni akka gorsaallee godhee waa gorsu, yaani akka waan namni kun waan biraatiif itti yaadee waan kana itti maaru siiti irraa fagaatu dhugaa dubbachuudhaaf. Hattuudha doonuu. Hattuudha doonuu inni. Mustafaa moo? Atama icciitii kana dubbatanii namatti hin himiniiti. Nama tokkotti illee hin himiniiti. Irrumaa fagaatu. An duraanuu shakkee bara. Irrumaa fagaatu. Namoonni si ameef kana waa hundaafuu ati galatoomii kaa kanaasi. Kanuma siin jedhu si yaada. Itti yaada garuu walumaa galatti. Baga itti naayamtee baga an akkatti illee beeku, wallaahi galatoomii, ulfaadhu wallaahi haaji. La, ittuma yaadin jechuu kan garuu walumaa. Way, atis tun harka kiyya irratti sammuu kiyya irratti mi? Haa, leeshan tiyya hattuutti heerume boodaateen na fidamoo akkamiin isa godha? Akkan siin jedhama mucaan ani yoo namni ala akkana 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 jedhu kana Mustafaa namni haga kiyya isa beeku hin jiru. Si gala, namni haga kiyya Mustafaa beeku hin jiru. Mataa kaasee haga rifeensa qeensa miilaa isaa kan rakkataa haga rifeensa kana isa beekan. Mee wallaahi jedhe. Allahu akbar. Yaa diyoon akkasi beekaa. Kalas, kanaafuu ati dhageeffadhu gaa, irraa fagaadhu sin jedhe, irraa fagaadhu. Isumaan sun akkami jaalatte hattuu? Sabboontuun miskiinitti maal beektu akkana jedhee akkana si godha maal jedhee sossobeetu akkana mucaa daa'imman akkas of jaalachisee kan dhabaasee isii yoo akkasitti waggaa 2 qofa naa jennaan lafa darbee biraa deeme. Inni mukuma dalaa qaban isaanillee akkas godheetuma shirna godhanitti tasoodha. Kalaas, kanaafuu namoonni siyaami kanuma yaani irraa fagaatu jechuudhaa fi yoo ammoo na ta'aa jettee waan itti seenu taate. Galatoomii fuuta wallaahi, ulfaadhu, shukran. Kanumaaf siyaami garuu. Tamam, wallaahi kana wallaahi. Kabajamtoota kiyya, akkuma agartan kana jechuudha mucayyoon deemteerti jechuudha. Dhugaa dubbachuudhaaf hawwanni waan kana dalageef maalidha? Mustafa aarii qaba. Mustafatti waan itti aarii jire jechuudha. Viidiyoo kanallee chaanaluma isaa irratti akka gadhiisan nama kenna jechuudha. Edit godhanii ofiimaa kiyyaa edit godhee jaahiza godhee ka'ee nama kenna. Nama imeelii isaa bira jiru jira. Namni lummaan sun chaanala isaa arga daadhiisu. Dhugaa isa aara waan qabuuf Mustafa waan aarseef aarii itti qaba jechuudha kabajamtoota kiyya. Maaliif yoo jettan, dhugaa dubbachuudhaaf wanni kun gochi inni dalagee illee sirrii miti. Kanaafuu amma viidiyoo kana ofumaa kee edit godhee jechuudha. Edit godhee nama imeelli isaa bira jirutti kenna jechuudha. Namni sun chaanala isaa irra gadaadhiisu jechuudha. Kabajamtoota kiyya, hanga xumura sagantaa keenyaatti waan nu hordoftaniif baay'ee galatoomaa, kabajamaa, ulfaadhaa isin jenna. Gochi inni dalagaaru kun ana naaf hin taane gonkumaa. Isin galaame, kanaafuu isinillee yaada keessan karaa koomentiitiin barreessaa isin jenna. Maaliif yoo jettan, mucayyoo miskiintiitti san akkasitti osoo isiin waa takka hin balleessin akkasitti lafa dhiisee tabira jala deemuun ana naaf hin taane. Kanaafuu waan nu hordoftanii baay'ee galatoomaa, kabajamaa, ulfaadhaa isin jenna. Nagaan nu tura.